Namni nama hin jaalanne hin jiru, agartanii miti. Namuu jaalannee beena, namuu boonyee fi beena, namuu hiraarree fi beena, agartanii miti. Namni ollaa isaa qofti hin beeku. Kamaraatee, agartanii miti. Namni baqa jaalalaan hin goddaamnes hin jiru, kamaraannes hin jiru. Namuu takka takkatti beena. Hatta ana qabi. Jaalalti qaanyii hin qabdu. Jaalalti arrallee ni jaa qaanyii hin qabdu. Jaalalti nama jaalachuun qaanyii hin qabdu. Yoo isin har'aan tana akkana wallaalummaa isiisin addunyaa irratti saaxilsiiste. Isin beekumsa keessaniin addunyaa irra baasuun qabdan, faamiliin isii agartee rifachuu malti, waa meeqaa jira. Waan isii jaalala qofaa miti, waan isii akkana godhu maaliif beektan? Isin hin beektan, isiif Allahu alam, Rabbi tokkichaa beeka. Sattaraa walaa sattarra, yoo abbaleen kiyya yoo dalagaa dhabde deemiti istighfaara godhi, so'abaa sii deemaati. Namni isii jaalatanii isii yoo hojii wal qunnamuu feetan keessaan dubbisaa. Nama isii dhiyaatuun dubbisaa. Addunyaa irratti hin baasin, amcoo fayya qabdi. Jaalala akkana isii.